ሙዚቃቲን ገማ አርቲ ኦሮሞቲን ወሊገለው ዶንታኒ ሙዚቃቲን ካራ ሙዚቃቲን ጉደቴራ ኡላጋን ራታሙ ሙዚቃን ጉደቴሮ ጋ ጀደሜታኡ ሙጠኖ ዮኪን ወዴፈኖ አዱኛ ራ አርገሙራ ዋኑ ጀተንከነ ገራ ማጋላት ከረና ገዳት ፍዴት መዳልታ ሙዚቃ ኖርሞ ዶር ከብቴ ጠገፈቱ ዲሲ በከን ጅሩዩ እንድጉርጉራፊስ ባሱን ጅሩ ለምን ኦሚሼ ቁልቁልሌሴ ሆራ ጠገፈዳ ጀዴ ሜሻ ቴክኖሎጂ ትገልቸና ማዲ ኢየሱስ እንጅሩ አባጋዳ አባ መልካ አባ ሁሉ አባ ዘና አርጠኛ arda akuma addunyatti muzikan daldala ta e gurguramutti daldala ke sagale gurgurama jira kanafu duranin jiru amma wanjiru fu ulaga tokko guddater baaje na satte so dofe yero dura calkabamu yokin kasta te ko gurgurama namala tokko tu baasa sirbormo kana ma tokko baasa namala ma baasa namala ma duwa jira namasadi yogatu guddara jedame har agara namasoddoma shantama twalol guddate namahiddut sirba jira ogumma kalat seene kunis ulaga toko guddate rejechu daddenya wambro bro tiliskate oro bolori mabase kajelte garorati ayo koyayile ko anana gane kabene ora warlori bekni jedene sebisete oro bolori mabase yamagatiya gokulpokiya iya bokekiya otpokisa galgalle gaye jab marate kalbi ki yalle anana jete kampano niokin namunni ojja muzika ratti bobbo qabal university gochu rakabani kampani muzika ojje tu jiratu tirajira manni barum safa'a afan oromo ratti sagale oromo ratti wollu oromo ratti karkulemin injiru seera duran mana muzika yared jedamurra bayin amo ujjetajir sagalen oromo sun qoratame azga achiga sirrida sirri betikajiru namni qorate sagalen oromo kana jede solfeji yokin nota dan kai injiru kitabni sinjiru kanafu sagalen duran qoratame biye kana jiru sagale oromo sanai qoratame ra sagalen sun kanjiru kanafu manni baromsa barnota tibaratani sagale oromo kan nota yokin yadanno dan kan daim tirabarat jiratu papa gol papa kumza gabe tinna kusa sango to kona yasa gese margane tisa usan ka go hadi mutikar panani urame yalo urame yalo urame yalo urame yalo kanchukumbe blesini
aadaan Oromoo saddeeta ture. Saddeeta kana jechuun uffata bal'aa dalgeessiin jedhama. Boqonnaa naannoo adda addaatti dalgeessiin jedhama. Gara ba'aatti Harar kana keessa saddeetasiin jedhama. Aadaan Oromoo saddeeta turedha. Sabbata qaba. Saddeeta kana uffatu akka namni aadaa ofii hin ganneef malee akka dubarri kuni kofoon uffanne wanni seeratti baasuu fi miti kan jedhee gara caalu namni aadaa ofii akka hin daganneef aadaan Oromoo saddeeta ture maayidhatti surree. Egaa fakkeenya godhachuu jechuun odoon hankaniin fakkeenya godhadhillee hin jiru. Ogguun biyya jiru sirba Abbabee Tasammaa fi Abbitoo Kabbadeen dhaggeeffatu jaaladhaayyu. Gara muuziqaattiin dhufa jedhee akkas yaaduu odoon taane sirba reediyoo keessaa sirbu keessaa kan isaanii lamaaniin Abbabee Tasammaa fi Abbitoo Kabbada kan akka libirra fa'aa kan fa'aa.